Seexanni kiyya dhalaan fedhu beekte. Maal fedhani beekta? Maallaqa. Qarshii Dooraadha. Saniif. Qarshii 15,000 siimmoo. 15,000 maal namni meeqaaf bituu ni deemta? Hai, lakki maatiin keenya mana wajjin nama ja'a qarshii 5,000 qopheeffannee jira nama ja'an bakka amma magaalaa bunee bitachuuf bakka. Anaa miti nama ja'a na wajjin maatii keenya ammummaan xiyyaarraa sirrii bakka bunee bitachuuf. Qarshii 15,000 riyaan qarshii 15,000 abbaan kiyya hanaa kan qarshii 15,000 nan geessu jedhu bira ta'u jira. Mucaa keenya narratti qaata qarshii 7,000 kanneefi an qarshii 15,000 nongo nan geessu hin jeen gandaa hojii walolee ammaan tanaa wajjin deemu jira. Haati an kan qarshii 15,000 sangoota inni naggadaa boo sangoota inni naggadaa 15,000 naayi. Kopheen qarshii 5,000 jira kopheen beektu gatii kopheen magaalaa kan dhanyee. Lakki qarshii 5,000 akkasitti qarshiin 5,000 nama ja'a bakka asirratti baafti. Hayree yoo akkasii baran qarshiin 15,000 narraa haftii jechuu baran. 15,000 maali 15,000 guutuu maali ni naggaddaani maali jechuun sangootaan naggaddaa qarshiin 15,000. Qarshiin 15,000 bara waata kanaan bittuun jijjiiraan kopheen qarshii 5,000 kophaasitti kopheen qarshii 5,000 itti haadoltu malee jedhan ammaa gandaanii abbaa yaa ijoolleen badii deemu jira. Hayyee qarshii 15,000 abbaa keessi hanne san gartee fida naatoo tokko si wal geessutti bakka hojii magaalaa bunaa rakkoon qabu bakka jechuun si geesse akka ajaa'iba tolchitee si geesse biyya kiyya fida naatoo akkasii wal geessutti bakka jechuun Itoophiyaadhaan si godha bakka rakkoon qabu qarshii 15,000 Itoophiyaa si godheetiin gartee akka ajaa'iba si geesse. Hayi falmee qarshii 15,000 jee fidee akkam jechuun ijoollee baadii boona laatu deemta akkam nama deemta qarshii kudha giseen si fide akkam goota. Qarshii 15,000 giseen fide akkam goota neelaa butuu deemta ijoollee baadiyyaa na seetan ijoollee magaalaa ta'e. Yoo yoo sitti dhufe qarshii keessaa isaa dheen hojii sanboota waan bitan hojii bitan malee si qarshii diigoon gosa ittiin kan nuti amanii. Ijoollee baadiyyaa na seetan. Gisee kan dhaabbachuu Qarshii 15,000 keessanii fi qarshii 5,000 5,000 kiyya irratti deetiin wajjin akkasitti habiibii kiyya Itoophiyaa sirraa godhu idanaa sirraa godhu rakkoon qabu Itoophiyaa sirraa godha magaalaa Taayiwaan gabbuuneetti ilaalee bakka jechuun haala Itoophiyaadhaa jechuun ilaaleetiin bakka Itoophiyaa sii godha ati maal rakkoo qabaate jechuun an akkamittiin si shawwada nan beektu an nama si shawwadu jechuun an nama qarshii 15,000 daaraa iidee jechuun bakka jechuun bakka si geesse tiyya sanii hojii 20,000 sii godheetiin bakka akka Itoophiyaa sii sirraa godha waan takka sudaatiin ta'e. Naaf sii jira ishee. Sinaa mana gongo jini dama dhiyeeti saahiba kiyyaati qarshii qarshiin 5,000 qarshii 5,000 qabattee kam nama deemta kam jechuudha hangillitti qarshii meeqa godhatu deemta. Ati amma qarshii 15,000 amma dubbii 15,000 harkaa qabda moo ifirraa qabda sana abbaan kee maalirra si kanna. Abbaan firaashaa naa kaa'e kan firaashaa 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 leera qarshii ganama kanaa afaan laalee dhufee firaashaa leera qarshii qarshii si fuudhu guyyaa boru jaansi anarra naa bittu malee hin jeeni guyyaa boru. Boo fidee sii jee maallaqa qarshii 5,000 ibirri 5,000 ibirri tiyyarra jiraa waliin sanirra sii deetiin gartee wajjin yaa habiibii kiyya iitu san akka ajaa'ibatti sirraa wanni godhaati gatii takka takkaan sii qaba takkaan qalama kishaanii qabda habiibii Ibirri maali ibirri maali. Ayyee habiibii kiyya ammaan tana laal waa walii gallu jira. Ishi. Qarshii 15,000 qabdaami achirratti qamisaa gosa ati feetutti qarshii 2,000 kofoo ta'e qarshii 2,000 Qamsaa. Kophee ta'e qarshii 2,000 walirra qarshii meeqa? Waa sadiin sii biteemi? Qarshii 2,000 2,000 2,000 qarshii 10,000. 10,000 ta'a. 10,000 ta'a jechuudha. Qarshii 2,000 2,000 2,000 kophee 2,000 kophee 2,000 qamisa 2,000 giseen sii bite walirra qarshii meeqa? 10,000 ta'a. Qarshii 15,000 ta'a. Kuma 15,000 kuma 15,000 kee dhumee jira jechuudha. Lama 15,000 ta'a. Ee 15,000. 15,000 Qarshii ta'a. 15,000 taa'ame naa dhaqee Itoophiyaa sirraa godhaa jechuudha qarshii 15,000. Ani laaleetumaan qarshii baqa dhiyoo hojii dhufna ishee magaalaa bunii amma ni deemna. Bakka sanboota sanboota hanqalii hanqaliin meeqa furan? Hanqaliin rakkoon qabu hanqalii anaatu nu alaan nu fuudha. Taate taate taate. Ayyee abiyyii kiyya sammuu ol godheetiin abbaa kiyya dhaqeetiin. Bakka afaan meetii qarshii 5,000 akka fide inni 15,000 itti fide. Ayyee caalaa kiyya qarshii 15,000 kee abbaa keetirraa fuudhi. Anis abbaa kiyya dhaqeetiin maallaqa akkasirraa fuudhee dhufa. Bakka Sammuu isaa yoo hojjaan. Ayyee bakka. Ayyee ayyee. Baaba abbaan kiyya kun irraa baasee inni iidaan dhageenye bar ijoolleen namaa huccuu filan. Baba, baba. Haymee diidaa bar ijoolleen namaa huccuu bitattee bar boruu iidaati hay. Soomanni 29 dhumate inni sheekotiin isheen faana ta hay waan huccuu iidaan bitanneedha diidaan dhageenye. Yaa shilingii kan qabu akka uumaan si godha. Hayaan lafaan hin beeku ijoolleen bar caalaan martii bar ijoolleen abbaa wanni dhaa huccuu bitattee bar guutuun isaanii bar kai huccuun bitadhaa kai ni aana. Waan qurxummuka. Mee akkaan siin jeeti. Ummaan tee gaafadha xiqqishoo. Kai lafaa kayate kayate naa kanni maallaqa ni ni qabda keeshaa kai naa kanni. Shilingii takka hin qabu shilingii takka rabbi natti hin beeku gaafadha. Maallaqa dhoo tana dibicha gurgurtee kai maallaqa keeshaa qabdaa irra dibee kan naan jette dhoo tana kormuu gurgurtee bar sangaa keeshaa qabdaa bar maallaqa waa takka maaliin nuu bitti. Yaa gubbaa kiyya fi jibicha san liqii namaatiin irra jetaa liqii namaatiin kafaletaan raashinaan isinii biyya tanaafuu shilingii takka hin qabu mee haatee san waa xiqqishoo dhalaan tumsalaa waan nuu gootii mee isma gaafadhu. Ayyaa laal joo caalaa afaan huccuu idaa bitatanii jiranii arammaan tana keetiin si dhaqaa yoon isi dabira yoon isii dabiraa isii biraa dhaqan sumattiin deebiraa sumaatutu takkaa dachii seentee samii seentee naaf iddan maallaqa huccuu idaa irraan tana akkatti hin godhu takkaa galeetiin idan mana rafee maqaa si balleessa malee. Deemiituma adiituma gaafadhu rabbi isaa biraa gurbaa kiyya. Ayyee mee keetii yoo rabbi na milkeessa keetii ummaa takka dhaqee gaafadha irraan tana maallaqa kana dhabuun ta'u keetiin ummaa gaafadha deemeeti. Isiin dhibammaan tana ammaan godhu jechiisee keetiin keetiin gaafadha. Ummaa ummaa itti taatee bar maal godhu jireenya bar baruu idaa bar. Maallaqa kana dhabuun ta'u keetiin ummaa gaafadha deemeeti. Isiin dhibammaan tana ammaan godhu jechiisee keetiin keetiin gaafadha. Ummaa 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 itti taatee bar ummaa ummaa itti taatee bar maal godhu jireenya bar baruu idaa bar soomanni dhumee irra. Yaa ilma kiyya bunaan daawwit jira. Haa isin bari huccuu idaa bara dabre osoo naan bitin bara kanatti hafee jiru. Caalaan fa'aan bara huccuu bitatanii bara magaalaa dhaqanii bara huccuu qarshii 15,000 bitatanii bara isin bara dabre ejersiidhaan naa miiccanii ammas ejersiidhaan naa bituutii amtaa haadha boru fedhu ani itti sana fedhu. Yaa ilmooti jegaa kunoo akkatti jirraa kunoo ni gartaa. Raashanaa waan itti isin bitu kunoo akkatti jirraa liqii ganda namaa nurra guutte. Yaa ilmooti jettu ni dabarti. Taarraa jennee guyyaa tokko ni dabarti keessaa ni baana. Gandi caalaa fa'aatu jaara akka isaanitti fillaalini. Guyyaa tokko ni dabarti waan guyyaa tokkooti jettee guyyaa tokko siif hin bitaa yoo rabbi jee. Hayyaan ka'e tabbaa kiyya naa gaafadhu ijoolleen amma boru caalaan fa'aan boru boruu idaa baruu cufisa ta'u magaalaa kutanii ka'e dhaqii tabbaa kiyya naa gaafadhu bakka isii gaafadhu naan jee ka'e ka'e na yala na yala ka'e ammaan ta'e dhaqii naa gaafadhu. Ka'e gaammii bootitti deebitaate ka'e ka'e kana buna boota dhaabde ka'e ka'e nunni aanaati bari ijoolleen cufisa ta'e dhufte ammaan ka'e nunni aana. Hayyee deemi yeroon dhufa abbee bira na eegi. Bani bani mee ana falmataadha bani. Haala wassala. Kopheen biraandii la. Kopheen sana. Kophee taa mucaan doktara biyyi qabu naa bitte haginti. Mucaan doktara biyyi qaba naan jedhe. Kophee takkanaa tanaan bitadha bakka ani siidaa fi beekte ijji bira kanaa garte. Mucaan doktara Amma roobni biyyi. jiru beekte. Kophee diinaa garte. Mucaan doktara biyyi qaba naan jette qamaa ginti. Tana bitatu hin dandeessu la kopheen. Kopheen qaaliidha. Bakka tanuma akkanaa tanaan bitadha ani ammaan tana bakka tanaan na bareedee ani keetiin baabaa kiyya bira deemee. Ati immoo itti Mana si ani geesse. deemeetiin ka'ee bakka anillee ka'ee naa bitaa jaan huccuu tanuma akkanaa tanaan bitadha anis. Ati immoo itti bitatte malee gurgurama iidaa dirree iidaa kam dheete. Bakka keetiin deemee tanuma akkanaa tanaan bitadha ani keetiin abbaa baabaa kiyya irrii bahaa keetiin ka'ee bakka. Takka caalaa. Keetiin dhufa bakka. Nama ganda keenya yoo hin nama uffata kana bitu dhorku uffata kana bitadhu nama naa bitu dhorku ammoo hojii tanaan hiite godha ammas jedhee huccuun bara dabre godhee ammallee godha tana miiccadhee ni godhaan godhu ganda keenya hin dhagata amma maallaqa baabaan kiyyan qabu naan jammanii hin fiqa hin bitadhu caalaa huccuu akkanaa tana biraa bitateetiin ammaan tana kan roobni hin jirreen kophee manaa tanaan deeman. Maali dhiiroo hoolaa sana dura akkatti bookuun falmata. Fiish namni akkatti ganamaan akkatti hoolaa sana dura boo garaa nyaattee jirta. Ani caalaan uffata idaa na biraa bitatee baabaa kiyya faan maallaqa hin qabnu naan jedheetiin mana keenya dhaqee waan siif himu hin qabnu naan jedheetiin achii gadoo deebi'ee. Yaa barnoota amma rakkoon qabu maal goota akkatti boochamee gizeen tuffoo mana hiikti bori bar rakkoon qabu rassi bita maal goota akkatti booche ilma kiyya ol ka'i atillee ilmuma maal tokko si boochise mee yaa'u. Huccuu akka caalaadhaa tana eessaan argadhu inni huccuu bareedduu sanaaf kophee gurraattii asitti isa marta bitatee bara akkasitti inni bitatee ani waa takkitti naan binne tana eega bara dabreetii baran tana hin bitadhee bara. Falmata falmata wanni gara kana akkatti boochuuf hin jirtu natu si bita caalaa fi wajjin si bita si bisallee ija wajjii gootan wajjii goona ija huccuu tajaajilaatiin si bita qarshii 5000. Kottu falmata caalaa fi bira si bita huccuu idaa wajjin si bita wajjin bashannantan guyyaa idaa wajjumaan gootani kottu seeni. Kootu ta'i caalaa kiyya nuti. Falmata. Dhuftee dhuftee huccuu deebite? Ayi falme isaa dheeree huccuu danda'e duruu bitattee dhufte. Haa kam bitatte? Akka xiyyaa akka xiyyaa bitatte? Rajabji wajjin haasa malee waan biraatiin dubbatin. Ayyee bakka tuttaa wajjin haasaa huccuu jeetin dubbata. Ayi ummii. Ayyee tuttaa. Caalaa sareen huccuu danda'e dhufte gabbaatee biraatiin duru teessee maatii akka hottee dhufta maatii akka huccuu si bittu. Ummaatii maal cinqite ummaatii ijoollee teenyaa ijoollee ilmaan nama meeqa fide ilmaan ijoollee dura qabna ummaatii maaliif cinqa barbaadda yookaan maal irra dhufta. Haa qayya naati dubbiin irraa gaddaa deemee maal waan jettaa miti. Anaa jeeni isii siif hin bitan an jeeti ijoollee maal qabna ijoollee maal qabna ijoollee keessan qabaatan akka beekte gaatan natti odeessita. Oon guyyaa nan qaqqabe ta'u mana keessa namni natti ta'u maal ta'a. Haati gabbaatee huccuun hin bitadha jettee gabbaatee ulaa teenye dura teesseeti ummaatii jaan ummaatii cinquudha. Awa kai tuun deemee kai maala guyyaa idaan dhulku deemta mana keenya dhuftee ummaatii cinqitee huccuu kai deemee kai huccuu deemee bitadhattee ulaa teenye dura teessee kai deemee ta'e. Caalaa maali sagaleen teetummaa akkatti natti dhagamti maal lolu jirtan akkatti. Muyyee barumaatii miti barri tiktookii liivii seenee tiktookiin barri seenee akka ta'e liivii seenee barri sagarsiisu jiru malee maatii miti barummaa waan jenneen. Falmata dhuguu baana dubbiin tun sobamee gareef warra dubbiin tun alatti hin dhaguutti irraa dhugu amma sobamni tun. Haa kan kiyya kiyya kiyyanaa waan akkanaati garee kun tanaa mana keenya uffata idaa sii qabda minaamin ummaatiyyaa sii bitaa maalla guyyaa idaan na dhorkitaa minaamin awoo kayya manuma keenya irraa deem jee sii beeka bakka sii narraa deem minaamin jee garee kun tanaa na gubbaa anaan lolu jira malee boski naa dhufuun keenya xiqqoo malee garee kun tanaa ana bana malee nama biraa inni tiiktoolii fi seen waranyaa. Caalaa wanni ani dhaguutu dhugaadha. Edaa baalagummaa nagana geessitu maal? Mucaa huccuun bitaaf si bitaafi. Namni mana kitti nama nyaatu maal mucaa maal ol ta'an si bitaafi na bitaafi. Amma kun kiyyoo boote an tiktookii laawu jira bilaa jaati yoo an maalloo irraa qabaate malee hawaasa kan jenneen. Awoo kiyyaatiin kun maal isaati madda madda kijibaati moo maali kijibuudha maali sirraan madda maali dira kanan jechuun mana keessa hin jirannaati malee nuti waan isii mitiiti maali dira kanan hundi kijibuun waanuma irraa kameedha ish. Isaa maal gootanii wal loltanii miti huccuu isin hundaafuu bitee isin jira idaa wajji bashannantanii wajji gootanii maal wal loltanii. Dhuga waan taate yaalaa na bittee jirta awoo hedduu bakka jechuun bakka galatoon hedduu takka wallaahi bakka jechuun hedduu takkaan bara duraan qalbii qabu wallaahi hedduu takkaan dabbaramu jira wallaahi soomana kanaa bakka jechuun anuu hedduu takka waan ni natte wallaahi waa meeqaa waa keessaan galee ayi galatoon wallaahi. Caalaa huccuu siif bitee isin jira hoo yaaddanii huccuu siif bitee isin jira hoo ka'ii fudhadhu narra. Ana galatoome haadha caalaa wallaahi hedduu takka galatoome teenkee wallaahi hedduu takka waan naa ta'e naaf jiraadhu ayyuu. Umma hayi maal jechuusa? Hayi umma akkam jechuu isa huccuu isaa huccuu isaa bituu huccuu bakka maallaqa itti baaftu hiddee sana abbaa namaan bittu kan Yaa maal taatee Boo kan itti mana keenya umma hanga hiddaa huccuu isaa bittu naaf firee laan bittu kamcaa hitti qaalaan bittuufi qarshii yookaan guyyaa ingiliz nu kan guyyaa idaan nu kan qarshii huccuu nu keessa qarshii bakka maallaqa itti baaftu dhabde hayi deemee mana keenya. Maali boo situtti situ bitaafi huccuu teeti na biteeti situtti yaada situ bitti yaada hoo boo hoo falmata. Hoo madduu jaala maali boo ati baalagummaa nagana geessu akkatti si guddise maali guddise akka. Amma akkam jechuudha isaa akkam jechuudha. Ayyoona dhooyi taasaa bakka huccuu ta'an illee kan dhiisoo ni da'uun bakka. Falmata ka'i deem abbaa kee huccuu gursiifadhu deem iidha gadi wajjii gadi. Deem gadi amma. Ayyee bakka Mucaa sitti ka'e waan sitti ka'e sun beeku. Galatooma bakka haadha caalaa ayyee bakka galatooma. Thank you. Itti dhiisi naaf isaa mucaan kun aan dhufu as jala dhaabbadhe galee gadi naaf isaa laa itti dhiisi wal dhagaachaa. Naaf isaa itti dhiisi wallaahi mucaan kun naaf isaa huccuu teenya fudhatee as dura dhaabbadhe eegaa itti dhiisi anaa dhiiraa isaa dhiisa wallaalla. Aboo ishee deemtaa jiru ishee ishee. Awwa kiyyana kan ilkaan isaatiin lafa boo. Maaloo? Huccuu tiyya lakkis. Kiyyana ilkaan isaan lafa Huccuu tiyya lakkisa. Umma. Lafa lakka awwatarraan dana. Maa boo maali maal taata? Lakka huccuu maal taata? Huccuu tiyya huccuu tiyya. Boo maal taate? Huccuu tiyya huccuu tiyya. Huccuu tiyya. Maalirra wal dhabdan soojin? Awwa kiyyana maalitti beekummaa isaatiif uffata kana naa bite. Uffata iidaa bittee naa kennite. Sanuma si gabbee uffata kiyya minaa minjee fakka abbadaan fe'attuu minaa minaa minjee wanni jaa maalitti hin beekan uffata naa kennanii jiran. Dhugaadha wanti kun. Huccuun tiyya jee huccuun maatii naa bite. Huccuun maan ta'e na duubaa fuudhee fiiguu jiraan. Asitti nu laa qabee dhaabbadde. Huccuu naa kan jeen asitti huccuu tiyya na dura fiiga. Kana hattuu saayiba kiyya jeetiin ijjaloo faa huccuu tiyya. Maa fi deemaan dhala. Caalaa ati kanan ta'erree ummaateeti bitee fi huccuu idaatii jettee ati qorqonnoo ummaati. Ummaateeti bitee fi hodhoo fudhadhu. Fudhadhu deema. Ayyee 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 galatooma bakka ati garuu kiyya kiyyana. Deema. Ati anaafisi haa. Naafsi. Ilkaan keessumaan laa wakka lakkaawwachiisa. Oyi naafsi. Qoyaa. Dhiisi hoo dhiisi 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 lakki dhiisi dhiisi. Dhiisi na Awwa nan gajini gadu gadu. Ramadaanni gara kanaa wallaahi bareedaadha hedduu takka garuu waan ajaa'ibu maali ni beektaa? Ramadaanni bareedaa ture haala gaariin dabarsine yeroo dhumarra ga'u waan uffata iidatiin bitan dhabne. Kana bilaanti goonee tuma gaa Itoophiyaa daash godhanis takka takka nama taate rakkoon kun. Hanqareef waan kanaan na yaachisu jira. Har'aan tana soomanni guyyaa 29 guyyuma takkaa tafe bareeda. Silaa mootummaan guyyaa iidaa san akka duraan laganna jedhanii dukkaana ulaa cufan san gartee karaa fi dukkaana cufan sanitti Afaan simbirroo. namoota gabbaan qawween dhahanii haa du'uu jedhanii kalabsu ta'e mootummaa Abiyyiin silaa kalabsu ta'e hedduu takka natti tola. Tan afaan simbirroo. Dhugaa dubbachuudhaaf silaa amma biyyi iida sana dura itti badanii booda deebi'an osoo jiraatte hedduu takka na gammachiisa wallaahi. Uffata iidaa waan bitannuun hin agarre huccuu dhiqachuudhaaf bombaan hin jiru bombaan hin dhufne torbaan takka saniif hedduu takka yaaddoo jira oo saayiba wallaahi na dhibu jira bakka. Awwa kana dhiise taate kana qofeessa ijoollee saayibaa sagantaa takka ofirraa wadaa jedhamtee kun guyyaa san roobni haroo hubattee humna takkitti mucaan ollaa biyya tokko jedhu waa'ee godhu jirta. Jinuu tanaa tana ittaami. Ta biyyatti badu dubbataa biyyuma teenya sanatti rooba kanatu jira namni kun bona kanaani. Ahuna yaachisu jira mucaan. Iida barana na yaachisu jira. Rabbiin diyaasporaa tokkollee taate idanuma gaawoo dibnu haa goonu Aamin aamin aamin. Kanaafaa du'aa godhi Tana gaawoo. tana gaa irra Hawaa ida muummee fa'aa wajjin du'aa goonee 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 mucaa. Haa Namni guutuun ijoollee wajji qabaanu guutuun Darbee yooma uffata iidaa du'aa kadhatti. darbee haa Rabbi bitu. kadhachuu dhiiftee. Eh? Namni hin dalagatuun sagabbeeti. Waan tana booda hin dalagadha malee hin qabu taa'ee. Namni onlaayina malee ta'uu namni maal beekna. Dalagaa dhiisee ta'u namni. Namni taaptaappii malee dhiisuu haa takka wallaahi dhiisuu. Taaptaap godhii malee dalagaa waan ni taate maal beekna hoo. Ispoonsara barbaadne illee poosti goona poosti goona namuma dhufeetuma anaatiif qabajuu dhabne. Onlaayina kanarra maxxansa nam takka kofoo takka naa bitu nam takka hundi isaanii dhufanii nutillee nama akkasiiti. Nutillee yaada akkasii qabnaa koomantii jenna. Sirraa fayyaadha. Hawaa rabbi isaan haa fixu rabbi isaan haa fixu dhugaa wallaahi. Poosti teena bira faana dhufti maaliin godha gaawwaata akkasuma jechuu malee. Oluma darbee Ummatuma akka kiyyaa ummatuma akka kiyyaa hundi isaanii jechuun poostiin tiyya duraan gizee maxxansa waa'ee biraatu jaala maddii ni geessi. Garuu uffata iidaatiif an poosti goonan miskiin wa bira miskiin ijoolleen miskiin maddii geessi. Mee mee waan takkaan seema sirratti. Silaa warri FB FB banu kun gartee osoo ijoollee akka teenyaa tanaa namuuseetuma zimbiloo qama kana FB banuu dhiisee tujjaarota FB bane. Dura akaawuntii isaanii chee godhanii jira. Chee godhanii Fakkeenyaaf bananii. ammaan tana FB banachuudhaaf dura akaawuntii kan kee chee godhee silaa sii bane FB'n. Akka nagaa Jalqaba sibiilii irratti. ati bante Namoota akaawuntii irraa qarshii 100,000 qaban hunda isaanii akka hin banneef. hin banneef. Amma gidee waan akkasii poosti goone. Poosti sana harkanii mere tokko tokko keessa jiru kun milkaa'ee jira. Mee Bakka karaa achi jira mee na siif dhiisi mee na dhiisi. Jiruu tanan jibba gisee waan kana. Kanaan nama dhiisi soomana guyyaa 29 maal waa ta'aa miti. Dibni waa godhu gaa innummaa yaa'u. Dibgaa. Dib godhi bilchoo. Bilchoo idanumatti gaa itti Ammatti maqaa wallaahi nyaachuu tan turre ammatti amma Si amma barbaanne. siin baane. Ayyaanuma irraa soomana 29 waa takka hin miicuun baane. Sanuu sanuu du'aa illee godhuu dhiisan. Ala. Du'aa egaa ajaa'ibu wallaahi. Aboo meettuma dhiisi yaa'u. Hiitu. Hello. Ayoo kiyyaa soomana bara guyyaa 29 maal taate maraata? Dhalaa yaamta? Aboo dhaabbadhu kaate nan beektu anna guyyaa 29 takkaan isa alaa harree abboon. Ayoo kiyyaa ati waan akkanaa dhaabi kiyyaa dhalaa yaamuu guyyaa 29tiin. Uummata sheexaana. Umrii tee guutuu dhaluma yaamtu. Umrii tee guutuu. Sheexaana galakkifame malee nam beektu inni dubbatu Awwa ittiin duraanuu sheexanni kee beeyte dura galakkifame dura. Kiyyoo duraanuu sharafta. Ularratti hidhaman sa ularratti. Gisa ulaa duraa baran kan keettu dura ba'a. Fiigaa sin dhufa dura sin dhufe yaa. Kiyyoo qofa hangaatu la buuqtee idol kute. Hangaatoo dheessin hidhamne duraanuu jechuun waardiyyaa wajjin taa'u jira. Xayyaa biqiltuu shalaftee malee amma. Amma ati ganaa yeeyyaamni dhalaa nutti yeeyyaamna. Asimaddiin kee deema. Hin fedhu hin fedhu dhaluman jibban. Dhalumaaf miskiinumman jibba ardii kana. Hanga soomana hanaga. Hin fedhu. Dhalumaa hin fedhu hangana. Saniifuu ati guggutaa sheexanaa dhalaa fedha malee sii miti jechuudha. Sheexanni kiyya dhalaan fedhu beekte. Maal fedhani beekta? Maallaqa. Qarshii. Duraadha. Saniifuu qarshii dhiibitee dhalaa sun qarshii feete waan ta'eef keessumaa addan fagaatu isaan soddaa ta'an oolan. Awwa dhugattu isaanuu sheexana bara. Bakka annaa. Sanii Sheexana sheexana isaanuu sheexana.